Ashama harkamuun daawwattoo keenya jaalatamoo waa'ibirraa oduu sin dhageessifna duratti matoota oduu gooticha Oromoo Asaffaa Kuushii mana hidhaatii baasuun ajjeesan. Horroo Guduruu Wallaggaatti namoonni 3 ajjeefamuun dhagahameeti jira. Harargee lixaatti manguddoon Mahammad Daadhii jedhamu ajjeefamuun dhagahame. Mahammad Alii Tolaa kaaba Oromiyaa Wallootti ajjeefamuun gabaafameeti jira. Karramillee hiriira bahame irratti dhukaasuun qeeroon baay'een madaa'aniiti jiru. Mustafaa Sheekh Hussein waraana mootummaatiin dhahamee mana yaalaa jiraachuun dhagahame. Jimmatti miseensi waboo duraanii hidhatti deebi'uun dhagahameeti jira. Kan amma isin biraan geenye matoota oduutii bal'ina oduu wajjin alleellisaa sabaati. Goota Oromoo Asaffaa Kuushii kan jedhamu ji'oota muraasaan dura qabamee mana hidhaa jiraachuu turuun beekamaadha. Goota kana utuu seera jala jiru guyyaa kaleessaa mana hidhaatii fuudhanii ajjeesuun beekameeti jira. Reeffi isaanuuf haa gubuuf jechuudhaan nafxanyoonnis akka dubbachaa jiran dhageenye kanarraa ka'uudhaan haadha mana isaatti bilbiluudhaan waa'ee gooticha kanaa haati mana isaa akkasiin gaditti isiniif ibsiti. Inni kadhalate aan shawatti dhalate garuu guddinni ka guddate baaleetti baalee roobi ana barbare haroo dumaal ka jedhamutti guddate wal ollaa turree walumaan guddannee haati isaa isa qofa deetti achitti garuu heerumtee ijoollee samara nama 2 deettee jirti. Achumatti guddatee achumatti baratee barumsallee achumatti fixee ergasii yeroo dargaggummaa guutetti naaf inni Tiken jolum manis waa wal beenis walitti dabalamni amantiin isaa kiristaanaa ani muslima karaa amantii keenyaatti jijjiiramee na fuudhee erga wal fuune biyya keessa baay'ee osoo wajjin taa'in Sumaalee bakka Basaasoo jedhamu achi keenya amata jaadeenni mucaa dhiiraa tokkoon argadhee lakkoo dhalee yeroo lakkoo dhalu karaa biyyaa galee biyyatti galee mucaa maatiidhaaf tokko kenninee tokko qabadhee gad deebi'ee kaan gadiin deebi'ee sunnarraa amrii ta'ee ergasii ijoolleen mucattii boodarraaniin argadhee osoma akkasii waliin jiraannu osoma akkasii waliin ta'ennu ni haasaa seenaa abbaa isaa kana yeroo hundayyuu karaa biyya yeroo hundayyuu galgalas namas ni haasaa seenaa abbaa isaa kana wanta akkamitti akka du'ee uummata Amaaraatiin akka ajjeefame inni garuu wanta abbaa isaa irraa seenaadha malee yeroo sanitti waan beekuu qabu dhalatee ji'a ja'amu akkanatti keenyarraa abbaa isaa ajjeesan ji'a ja'amu akkanatti fakkaata akka inni seenaa naa himutti waggaa 2 dura amata 12 wajjin jiraannee waggaa 12 dura yeroo an karaa biyya kanaa deemuudhaaf deemu inni achitti na dhiisee maatii biratti na galchee osoo hin deemin taa'e hin jedhu inni gabbaa kiyyaatiin baafadha abbaan kiyya du'aanis taa'ee hin nyaadhu jedhee ijoollee waliin nu dhiise osoo goon nu addaan deemnu osoma argu jechuudhaanis bakka inni hin jirretti hin taa'u jedhee osoo baay'ee hin turin karaa biyya kanaa dhufee jiru amma koyeeti ergaan dhufellee niman dubbisaa hin bilbilaa fi bosona jiraachisaa beekatti galanii namoota baay'ee ta'anii karaa nama waraanaa karaa nama 50 ijoollee jalatti gurmeessee akkasumatti akka adda bilisummaa Oromootti illee makamee ture jalqabumayyuu osoo jiraatu guyyaa kaleessa malee guyyaa kamisaa obboleessi isaa kan bosonaa sun naa bilbilee akka mi'aaftaamuu quba qabdaa nagaa qabaa maalirra jira jennaan nagaa qabaa haala kanis namoonni galuun kuyyan oolu yoo dhufe akkamitti dhaqee ilaalaa jennaan rakkoon qabu nama si godhe akkasitti nama mana seeraa waan jiruuf dhaqee ilaaluu hin dandeessaa naan jedhee okkee jennee nagaumaan dheengadda addaan cufanne bilbila iddoo addaan cufanne obboleettiin isaa takkanatti bilbiltee kaleessa sa'aatii laaqanaa irratti iftuu ramadaaniin quba qabdaa wanti haarofni maaltu jira naan jedhaa humaa quban qabaniif qaaluu kalee naasee jira nagaa qabanaan jedhee okkeedhaan jetti narraa cufattee midhatti yeroo jettu feesbuuka warroota duraan inni namoota firoottan isaanii irraa ajjeese jala yeroo seennee ilaallu isaan poosti godhanii jiran Amaariffaan barreessanii gammanni maalii taanee jira takka agarraa gammadee hin beeku jedhanii bakka wantoota hin taane isaan poosti godhan yeroo ilaallu xilaata isaanii waan ta'anii kana gochuu danda'anii jedhanii barreessanii jennee bakka karasitti fudhanne mana tokko keessatti maatii isaanii keessaa namoota akkuma maatii manaa keessa jirutti ajjeesee ibidda mana waliin itti qabee ka gubeetu jira inni uummata sanniin keessa jechuu namoota hedduu namni inni garuu qaba seeratti itti himate nama 100 oli ka inni ajjeese jechuu bakka sanyiin keessatti uummata nafxanyaa kana. Kazaa jedhee inni dubbatee hidhattiin akkasumaan jennaan biyya bilbila firkinaadhaas naan dalaguu didee si finfinnee jirti. Firkiin isin dalaguu didee
obboleeyyan isaa taa'u obboleessi mucaa sanii fa'a bira bilbilee darraa yoo bilbilu dubbiin dhugamaa yookaan reeffisaa borunuu kennamaa yoo dhaadhaa baasanii karaa darratti as kadeebisan karatti darraa fiicha jidduutti ajjeesanii reeffisaa nuuf kennamaa fi hin gubamaa hin beeynu haanuu gubamuu akka inni nu gubeetti jechaa jiran isaanii naan deettee miidhagbii naan dubbise jechuu maatiin isaanii ammaaf nam takka darraa keessa hin jiru hundumtuuniyyuu ba'anii jiran naan kana waan haasa'ullee hin beeku sammuun ijoollee sirrii nan jirtu haaga filaan arganne du'e jedhamaa malee reeffisaa nu haa gubamu jedhanii jarri waan dubbataa jiran malee namni tokko namni qabatamaan silkii namni seeraan na jalaa kaasee natti haasa'u hin jiru namni Itoophiyaa hin sodaata haa gubatu jedhanii reeffa isaa meeyyoo haadhanuu kennan haadha hin dheenaa naan jettee miidhagtiin malee namni waan kana waan san jedhu hin jiru maatiin isaanii hundumtuu baqatee jira hin jiru duraniyyuu namachi keessaan qaban hundinuu bahanii jiran isumatu sababa rabtaaf ijoollee sadi qabaa tokko nurraa deebi'ee lama hin qabna mucaa namata 11 seenee jira miidhagtii namata 8 jirti maatii biyya bira jiran. Kaaba Oromiyaa kutaa Wallootti Mahammad Alii Tolaa ajjeefamuu dhagameeti jira bal'ina oduu kanaaf Mahammad Abdusalaam. Mahammad Alii Tolaa Kaaba Oromiyaa Walloo iddoo waladdee jaamutti mootummaa bilchiginnaatiin har'a mana isaatti ajjeefame. Mahammad Alii Tolaa dhalootni isaa aanaa Artummaa Fursii Gandaraasaa Murree yoo ta'u erga guyyaa jala bultii simannaa adda bilisummaa Oromoo sana hiriyoota isaa Aadam Alii fi Alwaa Hussein bira ajjeesanii booda lubbuu isaa oolfachuuf aanaa Artummaa irraa gara aanaa Dawaa Caffaa iddoo addaa waladdee jaamutti utuu jiraachaa jiru guyyaa har'aa humna bitamtoota bilchiginnaatiin manatti marfamee ajjeefamuun maddeen keenya himan. Godina Harargee lixaa aanaa Hamroo Raddaa Weennee guddoo keessatti kaleessa galgala waraana mootummaan manguddoo Mahammad Daadhii jedhamu shaneedha jechuun ajjeefameeti jira. Kanaan wal qabatuun haalli naannichaa rakkoo keessa jiraachuu jiraataan naannoo sanii OIB'n bilbilaan dubbise ibseeti jira. meeshaa waraanaa qabdaa baasee jiran ajjechaan dufarra raawwatame. Saniif ajjechaaleen akkasii diboota wal fakkaatu itti bobaa jira sigalee aanaa biroo keessatti meeshaa qabdaa waan adda addaa baasaalee jiran namoota baay'ee reebichaa maatii ajjechaan itti bobee jira. Saniif namoonni baay'ee namallee magaalaa Galamsoo keessatti baay'ee reebamaa jiru hidhamaa jiru. Saniif araddaalee zoonii Balballeetti akkasuma aanaa biroo magaalaa Balballeetti namoota hedduu manneen isaanii cabsan meeshaa qabdan jedhanii ulaagaalee hedduu wantoota hedduu irraa raawwatu jiranii. Saniif hawaasni aanaa biroo garuu ammallee nagannaa kanaan wal qabatee labsiileen geeffamu jiru hamuuf uummata Oromoo cinaa dhaabbachuuf qophii isaa agarsiisaa jira waan ta'eef waraanni sirna naftanyaa leellisu waraanni Abiyyi Koloneel Abiyyi Ahmadiin durfamu namoota keenya baay'ee roolisaa jira waan ta'eef waan kana kanaatti girachuu barbaade. Ani dhaamsuun uummata Oromootiif dabarsuu qabu sirnoota nama nyaataa sirnoota naftanyaa uummata Oromootiif geeffamu jiru kana uummanni Oromoo bifa tokkummaa qabu bifa sagalee takkaatiin fincilee ofirraa gaggeessuu qaba waan jiru akka yaada dhageessu uummata Oromootiif dabarsuu ni barbaadu kana. Saniif uummanni Oromoo osoo rafu osoo oolee muule sirna gabrummataa kanaaf cichee mormee ofirraa balaaleffachuu qaba waan jiru fincila osoo addaan hin kenne gaggeessee sirna gabrummataa Koloneel Abiyyi Ahmad irraa fonqolchuu qaba yaada jiruun qaba. Saniif akka dhaamsitti hundaa'uu barbaade uummata Oromoo bal'aadhaaf kana jechuu barbaade. Ayyee sirna galatoomaa jiran deddeebitanii waliyyaafachuu keenyaaf waliyyaafachuu guddaa galatoomaadha. Deebineetis waan haala aanaa biroo akkasuma magaalaa Galamsoo deebinee qaban odeeffannoo ta'a guddaa galatoomaa jechuu barbaade. Guyyaa kaleessaa nama maqaan isaa Mustafaa Jamaal Shee Aliyyi Jaamuu godina Harargee bahaa aanaa Harmaayaa Raddaa Qeerransaa gandamuu isaatti maallaqa deeggarsaa raayyaa ittisa biyyaa kennuu diddee jechuudhaan milishaa fi poolisiin humna addaa wajjin ta'uudhaan qawwee itti dhukaasuudhaan miidhaan cimaan irra ga'ee jira. Abbaa ilmaan lamaati yeroo ammaa tana hospitaala Hiwoot Faanaatti wallaanamaa jira. Daataan naannoo sanii OIB'n bilbilaan dubbise ibseeti jira. Godina Harargee bahaa aanaa Harmaayaa Raddaa Qeerransaa darbaa gandamuu isaa fayyadamu keessatti ganama isaa takka dhufuudhaan nama maqaan isaa Mustafaa Jamaal Aliyyi Jaamu yookiin Mustafaa Jamaal Sheekh Aliyyi Jaamu maallaqa sangaa hin kennine jechuudhaan aarii dhufanii gaafatan osoo hin dhaqannee jiru. Aboon kanneetiin jira waan takka illee narraa hin qabda narraa deemaa jeeni san booda ammoo kannuu qabdaa jaaniiti hoggaa isaan akkana jaaniin duraa deeme rasaasatti dhawan jechuu rasaasa lamaan mudhii keessadhaanii akkasitti ammaan tanaa hafima jira jechuu. Sababni guddaan isaan itti qabatan abbaa gandaatti hojii waa wal loltanii jirtanii
ati iddoo ajaja abbaa gandaa hin guutuu. Abbaan gandaatis waan namaa maateef duraan ati sharxachaa tureetti yoonni fiin ajjeefamnee jee. Saniif jecha bakka dhaadannoo abbaa gandaa san mirkaneessuudhaaf miilishummaan gandaa keessaa dhawan jechuudha. Godina Jimmaa keessatti guyyaa kaleessaa miseensa woboo bahaa kan ture murtiin hidhaa waggaa 23 itti murtaa'ee Qaallitti Gidiraan irra gahaa filaamshaawee kan gaafa wayyaaneen sochii qeerroon aangoo gadhiiftu hiikamee magaalaa Jimmaa keessatti manni gandaa kennamee fi hojii mijeeffatee bultii ijaarratee ilmoo durbaa tokko argatee jiraataa kan jiru Mahammad Abbaa Tolaa mana isaatii qabamanii hidhamuun beekameeti jira. Barsiisaa Gaalib Abbaa Sambii kaleessa galgala naannoo sa'aatii lamatti humnaan beekamneen butamee bosona keessa darbamuun dhagahameeti jira. Bal'ina oduu kanaaf Daraartuu Shaamii. Barsiisaa Gaalib Abbaa Sambii kaleessa galgala naannoo sa'a lamaa ta'utti humni hin beekamne mana jireenya isaatii fuula isaanii haguuggatanii jiranii dhufanii mana isaa magaalaa Saaqaa keessatti ukkaamsanii fuudhanii deeman. Magaalaa Jimmaa geessanii ajjeefne jaanii bosonatti gatanii osoo ijoolleen isaa boochuu fuudhanii akka deeman dubbata. Magaalaa Jimmaa ganda Booccee Booree iddoo addaa Malkaa Faaqii Jaamutti cinaachaa fi garaa isaa gubbaa rasaasa itti roobsuudhaan gatanii biraa deeman. Namoonni isa fuudhanii deemanis eenyummaan isaanii akka hin beekamne haguuggii gurraacha uffatanii gatanii akka turan magaalaa Saaqaa Jimmaarraa kiiloomeetira 18 fagaattee argamti. Kiiloomeetira 18 mana isaarraa fageessanii erga itti dhukaasaniin booda du'ee jaanii achitti gatanii biraa deemanis jiraattonni naannichaa sagalee dhukaasaa dhagayan birmannaa taasisanii osoo lubbuun isaa hin bahin gara mana yaalaa geessanii yeroo ammaa hospitaala kutaa to'annoo addaa keessatti wallaanamaa. Barsiisaa Galaabiin obboleessa rogeessa siyaasaa Yaayaa Bashiir yoo ta'u sababa kanaaf yaalii ajjechaa suukanneessaa kun irratti raawwatamuu hin oolus wanti jaamu ni jira. Obbo Yaayaan gama isaatiin haqa tokko walitti himna an jireenya koo dargagummaa wayyaanee irratti qabsoo gochuun dabar kan beeku na beeka maatii akka biyya keessaa qabu osoo beeku irratti murteesseen carraa miidiyaa qabsoo Oromoo argatetti fayyadamuuf jecha TV Eltiraa irraas olola farra wayyaanee waggaa 10 oliif gaggeesseen ture. Saabaa irrattis waggaa 12 guutuu sagalee koo dhaamsee hin beeku garuu barasan hunda takkaa maatii koo sababa koof tuqamee har'a garuu kan argaa jirru kanuma kaleessa nu keessaa bahee aangoo qabachuutti gammannee fi of qusannoo tokkoon maletti deeggarsa godhaa fi turree fi didee nu ganee diina firoonfatee kan nutti godhaa jiru kun garamitti nu geessa jedha namni qalbii qabu hundi of haa gaafatu jechuudhaan erga wayyaanee obboleessa isaanii dubbatan. Ergaa waa'ee obboleessa isaanii dubbatan. Addatti dhimmi hidhamtoota siyaasaa Oromoo miseensota paartiilee siyaasaa Oromoo KFO fi ABO murtii haqa qabeessanii argata inni jiru yaaddoodha jedhan dabalatu kanaaf Daraartuu Shaamii. Yeroo haalli siyaasaa Itoophiyaa muddama hamaa keessa jiru kanatti dhimma hidhamtoota siyaasaa Oromoo dagatamaa jira. Addatti dhimma hidhamtoota Oromoo miseensota paartiilee siyaasaa Oromoo ABO fi KFO murtii haqa qabeessanii argata inni jiru yaaddoodha. Jijjiirama daandii irraa maqee qindeessaa fi tarsiimoo baasuun shoora seena qabeessaa kan gumaachan xiinxala siyaasaa fi miseensa paartii KFO obbo Jawaar Mohaammed. Gameessa siyaasaa obbo Baqqalaa Garbaa obbo Abdii Raggaasaa afaan hidhamtoonni biraa yeroo ammaa baalamni isaanii fageeffamuu fi haalli fayyaa isaanii yaaddoo keessa jiraachuu Oromoota hedduuf yaaddoodha. Obbo Jawaar Mohaammed rabbii fi Oromoo abdadheen biyyatti gale jechuun jecha sammuu namoota hedduu keessa jiru dubbatan. Kan sodaatan hin hafne yeroo ammaa dhimma isaanii suutaan dagatamaa jira. Obbo Jawaar Mohaammed ajjeefama artist Hacaaluu Hundeessaan dura Oromiyaa godinoota garagaraatti ummataan yeroo wal baranii turanitti waan baay'ee dubbatanii jiru. Hedduun ummataa biyee simatee ture irraa sodaa kan itti bule mootummaa Itoophiyaa ajjeefama artist Hacaaluutiin booda hidhee jira. Obbo Jawaar jalqaba yeroo hidhamanii turanitti torbaanitti mana murtiitti dhiyaataa turanis yeroo ammaa gara baalamni isaanii ji'ootatti ol siqee waan qabameef dhimma isaanii murtii haqaa malee harkifamaa jira. Maqabeenya isaanii jalaayis ugguramee fala hin arganne. Sababa kanaanis maatiin isaanii rakkoo keessa argamu erga Jawaar
faan hidhamanii haalli siyaasaa Itoophiyaa daranuu finiinee namoonni hedduunis humnoota mootummaatiin ajjeefamuu kan jiran kuma hedduun ammoo hidhamanii murtii malee dararamaa jiran komiilee jaan Oromiyaa keessaa baay'inaan dhagahamaa jira. Lolli kaabatti eegale ammoo sodaa obbo Jawaar Mohaammed qaban keessaa isa tokko. Paartii biyya bulchaa jiru filannoo dabarsuun ammoo abdii biyyattii gara dimokiraasii ni ceeti jedhu dukkaneesse. Wal waraansa TPLF fi mootummaa federaalaa jidduutti eegale guyyoota 16 lakkoofsisee jira. Sababa lola kanaatiin lammiileen biyyattii kuma 30 ol qe'ee fi qabeenya isaanii dhiisanii gara Suudaanitti baqataniif dirqamanii jiran. Lolli kun kaabatti eegale kun yeroo gabaabaa keessatti ni xumurama jee mootummaan haalli qabatamaa jiru garuu argame. TPLF ganna 27 biyya bulchaa birmadummaa biyyaa cabee gargaarsa biyya biraatiin haleellaa gaggeessanii lammiilee Tigraay irratti gochi duguuggaa sanyii raawwatamaa jiru jechuudhaan addunyatti himataa jira. Haaluu boofis ammoo magaalota naannoo Amaaraa Baardaarii fi Gondar rookeetiin haleelaa jira. TPLF magaalaa muummee Eertiraa Asmaraa irratti haleellaa rookeetii gaggeessee jira. Sababa isaa ammoo bulchiinsa Isaayyaas Abiyyi gargaare lolaa jira kan jedhudha. Kana malees adeemsi muummee ministeera Abiyyi Ahmad sirna durii deebisuuf jechuun akka malee hadheeffatee jira. Dhaabbilee fi mootummaan addunyaa mootummoota TPLF lola dhaabanii marii qaamota siyaasaa hunda hirmaachisuuf hayyamamoo akka ta'an gaafataa jira. Mooraa Oromoo keessatti haal duree tokko malatti hanga hidhamtoonni siyaasaa Oromoo hiikamanitti maddi rakkoo siyaasaa Itoophiyaa hin furamu yaada jedhutu jira. Uummataa fi qeerroon Oromoo ammoo hidhamtoota siyaasaa akka gadhiifaman ajjeechaa fi hidhaa saamicha kallattii hundaan gaggeeffamu akka dhaabbatuuf akkasumas filannoon haqaa fi bilisaa gaggeeffamu mootummaa uummataan filatamee biyya akka taliguuf dhiiga dhangalaase hanga wareegama lubbuutti aarsaa baasanii jiru. Qaamoleen sirna durii deebisuuf fedhii qaban leellistoonni sirna nafxanyaa hidhamtoota Oromoo akka gadhiifaman hin fedhan. Adatti obbo Jawaar Mohaammed Oromoo dammeessee mootummaa jabaa tokko Oromiyaa irratti gadhaabuu dantaa keenya nu jalaa miidhuu mala jedhu sodaa waan qabaniif muummee ministeera Abiyyi Ahmad ammoo garee kanaaf looguu Oromoo dhiibee jechuudhaan balaaleeffatamaa jira. Labsii xumura gabrummaa qeerroon labsee Oromiyaa bakkoota baay'eetti hojiirra ooluun beekameeti jira. Haaluma kanaan geejjibni tokkolleen akka hin jirre magaalota akka Qobboo, Shaashamannee, Harar guutuu Oromiyaa keessatti haala jechuun danda'amutti itti fufeeti jira. Haaluma kanaan magaalaa Karramillee keessatti tarkaanfiin mootummaan fudhateen namoonni baay'een madaa'uun dhagahameeti jira. Naannoo sanii OIB'n bilbilaan dubbise ibseeti jira. akkasumatti yeroo ammaa hospitaala jira. Ijoolleen guddaa jira bilisoo nama sadii haadhaanii afaanii tokko mucaan kennan jedhamu tokko karaa ijoolleen intala dura mana jimaarraa yaadanii dalagatanii yoo deemanii fi baaseenaa irraa utaananii gisee poolisiin jechuun karaa bittanyanii dhufan hedduumina keessa ijoollee fiidee baay'ee seentee baay'ee keessatti baaseenaa guddaa baay'ee keessa dhaanii ijoollee yeroo kana bakka tokko dhaanii hospitaala hospitaala kaan immoo ganaa akkasitti tolchanii fuudhanii wanta jiran kaan wareegame jedhanii mucaan namni lama immoo guduu godina fiidee beekte ijoolleen kana cichii jirti ijoollee jedhan mallee haala sun ni jira. Ijoolleen hedduu beekte warri rukutamanii jira san warri ni fi akkanii bakka carraa jiraa fi jirusin jira onna kana mana onna kana dhalanii ite kana mana sun baate na charata chana onna kana dua jiraa sin de duan baate dibidi mucaa kamu glucose chana de dabali karra di chora de basani jingi hospital chana godra hachara dua fi jingi di jira magara tamta adinan ya modina ni de laga ada warra le shak de jina miskina और साई ana jina de laga jan sana ma chara dua fi jingi di jira ka wata kana ko ngallani na ka shi jira chana ban di jira ka ba hal jira ka hal bayen da bergo khararati और कम बता दमनी रिटेंस रहा कि वो बिना वाला का नफा गिरा हारे जोले तू तोरा न मशंत mana को कोई जमाना में गुडम था कबली गिरनी में कहा ना या कि समझ में चला बताने 11 के सत्ते ये तक गिर में रहा हम दो ले करने की ये हम सिंह इनका वो होमोन खैसा से अल्लाह की सुल्तान है तो पता नहीं वो लगी सच्चा वो नहीं बोतो नहीं खैनो नमो गोबर तो नहीं खैनो मैंने हिदायत था कि मैंने कहीं ना सुन में फानी रासो को था कप्सो अंतर के लिए सरा तल्ला से देखने रहा था हां कभी नमो चीरे कर सी करना है ये दाब से ibsa jidduu kana poolisiin Oromiyaa waboo 274 qabne jee ajjaa zoonii dhiyaa waraana bilisummaa Oromoo sobajaan bal'ina oduu kanaaf daraartu shaami. Ibsi torbaan kana koomishinarri jeneraal koomishinii poolisii Oromiyaa Araarsaa Mardaasaa miseensota waboo 274 irratti tarkaanfii fudhanne jee soba tahuu dubbi himaan waboo zoonii lixaa ibsan. Koomishinarri jeneraal koomishinii poolisii Oromiyaa Araarsaa Mardaasaa ibsa tibbana kanneen keessatti miseensota waboo 74 yonnaa jala oolchinee jechuun dubbatan. Garuu dubbi himaa waboo obbo Bilisummaa Guutaa himata mootummaa naannoo Oromiyaa kana fudhatama dhabsiisanii jiran. Koomishinarri Araarsaa ibsa kennan keessatti miseensota ABO kanneen ta'an 142 irratti
tarkaanfiin fudhatame jedhan kanneen biroo 68 booji'amuu himan. Mardaasaan ibsa isaa keessatti akkasuma kanneen biraa 64 bittinnaa'anii turan hordoffii uummataa fi qaamolee nageenyaatiin to'annaa jala oolfamuu himanii jiru. Waliigalatti miseensota waboo 74 to'annaa olaantummaa seeraa jajjabeessuu fi tarkaanfii seeraa irratti fudhatamee jira Koomishiinarri Jeneraal Koomishinii Poolisii Oromiyaa Araarsaa Mardaasaa. Garuu dubbi himaa waboo bilisummaa guutuu himata mootummaa kana fudhatama dhabsiisanii jiran. Kana malees namoota waboo deeggaran jaaman 1341 to'annoo galmee isaanii seeraan qulqulleessaa jirra jaan akka isaan jaanitti namoonni kun nyaata rasaasaa fi humnoota deeggaramuu malee isaan keessatti ammoo namni 104 miseensota TPLF kanneen ta'anii fi waboo waliin uummata irratti badii raawwatan yeroo ammaa to'annaa jala oolan jee. Meeshaaleen waraanaas gara 57 rasaasaa fi 681 akkasuma ammas ministirii waraanaa 5 akkasumas reediyoo qunnamtii qabamuu ibsanii jiru. Koomishinarri Jeneraal Koomishinii Poolisii Oromiyaa Araarsaa Mardaasaa ibsa tibbana kennan keessatti maallaqa 600 fi 70 oliis to'annaa jaan. Garuu dubbi himaa waboo obbo Bilisummaa Guutaa himata kana ara erga jaaniin TPLF waliin nuti diina gargaarsa irratti fudhannu hin jaan. Dabaluunis nuti walabummaa uummata Oromoo fi Oromiyaaf qabsoofna leenjii siyaasaa fi mul'ata mataa keenyaa qabna akkasumas gargaarsa mataa keenyaa qabna jaan. Leenjii humna wabootis ji'a guutuuf Oromiyaa keessatti kennaa jiraachuu himan. Kanaanis ifumaaf goona gargaarsa sabaa fi paartiilee biraa tokko illee hin qabnu jechuudhaan himata mootummaa kana gatii dhabsiisanii jiran. Warreen ajjechaa fi booji'an eessatti booji'an kan jaan bilisummaa nuti yeroo waraana isaanii boojiinu xalayaa eenyummaa if harkaa qabna jaan. Koomishiniin poolisii ammoo dhimma himataa yakka malee dhimma waraana isaa hin ilaallatu jechuunis falmuu namoonni isaan qabnee jaanii ammoo uummata nagaa qofaatu baratuu fi daldaltuu akkasumas hojiilee hawaasummaa gaggeeffattuu daandii irraa qabaniiti. Kunis yeroo muuddama hamaa fi uummataaf deebii dhabanii uummata nagaa qabanii wantoota mallattoo waboo kan akka alaabaa akkasumas rifeensa itti godhanii yakka meeshaa itti kennanii waboo ta'an jechuudhaan dhiyeessan. Waboo tokko waraana mootummaa 60 akka loltuu kan ibsan. Bilisummaan guutuu yeroo rasaasa fixatetti if wareega malee seenaa harka kennuu hin qabu jechuudhaan himatan. Koomishinarri Jeneraal Koomishinii Poolisii Oromiyaa miseensota waboo haleeluu kan dhara jaanii jiru. Dubbi himaa waboo zoonii lixaa obbo Bilisummaa Guutaa gaafii fi deebii reediyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromoo waliin godhe keessatti hime. Tole egaa daawwattootaa fi dhaggeeffattoota keenya jaalatamoo oduun qabannee isin dhiyaanne kan hanga ammaatti isin gaa turre hanga guyyaa biraa walitti deebinuu nagaan nuuf tura.